Tole jaallatamoo fi kabajamoo hordoftoota YouTube channel Abarraash hunduma keessaniif nagaan Waaqayyoo Waaqa jiraataa inni dhumaa fi darba hin qabne bakkaa fi haala qixa isin jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu fayyaa keessanii ana obboleettiin keessan nagaan qaba. Nagaan kos immoo isa irraa hafaadha. Waaqayyoo haa galatu isa madda nagaa koof madda nagaa keessanii ta'ee nu gargaaree nu eegee nu tiksee lafa kanaan nu ga'ee akkaataa kanaan nagaa nuuf kennee dalaganneetoo akka jiraannu maatii keenyas warroota hin jiraachisna jennee yaadamnu warroota itti gaafatamummaa qabna. Namni kun nama kanatti itti gaafatamummaan qaba. Jennee barbaadannu hundumaaf hojjennee Waaqayyo nu gargaaree namoota jiraachuu qabnuuf ofiifis jiraannee argamnee saatii kana geenye jirra. Sababiin kun immoo isa madda nagaa keenya ta'ee nagaa nu baay'isee nagaa qabnuun nagaa Rabbi nuu kenneen as geenye jirra. Sababiin as ga'uu koof as ga'uu keessanii nagaa qabaachuu keenyaanii Rabbi haa galatu isa madda nagaa keenya ta'ee. Obboloota koo warroonni YouTube kootiif haaraa taatan YouTube Abarraash Leeqaa kan jedhu subscribe gochuudhaan maatii kootti dabalama. Yeroo hundumaa beeksisan viidiyoon an hojjedhee gallakkisu akkasiin bira ga'u akkuma gallakkiseen akkasiin bira ga'uuf isin gargaaraa jechuudha. Subscribe gochuun faayidaa kana of keessaa qaba. Harka mirgaa karaa bilbila keessan harka mirgaatti qalamii diimaadhaan subscribe kan jedhu xuquudhaan obbusa tuqxan milikkita bilbilaa sadi isinii fida. Gubbaa tokkoffaa ishee jirtu xuquudhaan subscribe akka gootan guutummaa guutuutti in mirkanaa'a jechuudha. Kanaaf subscribe gochuudhaan maatii kootti dabalama. Like gochuudhaan warroonni maatii koo taatan immoo viidiyoo koo daawwachuudhaan yaada qabdan bakka dogoggoretti bakka jabina qabutti bakka laafina qabutti iddoo kanatti sirreessi iddoo kanatti balleessiteetta jechuudha. Yaada qabdan naaf qooduudhaan na bukkee dhaabadha. Anis immoo yaada keessan fudhachuudhaaf barriin balbala kootii banaadha. Isiniin keessummeessa. Isiniin jechuu jaalladha obboloota kiyyaa. Egaa oolmaan keessa oolu hundumti keenya wal waliif hin beeknaa hin jedha. Xiqqoo ishii isinitti agarsiisuun barbaade. Mee wal wajjin hin taane mana haawalawwan baay'ee ho'aa jira. Ho'a kana keessatti baay'een ulfaata. Keessattuu immoo gara barandaa saaloonii midhaan kana hin ho'a akka malee jechuudha. Inni akkanan isiniin jedhaa na duukaa ta'a. Mee xinnoo ishii na gargaaraa mee jogo. Meesituu oolmaa madaamotaa jawaadhaa isin jedha. Guyyaa tokko keessaa baanee nutillee madaamiin taana. Meesituu oolmaa madaamii isiniin jedha obboloota koo. Silas maarree dhuguma maqaa kanaan idduma argatan hin beeku. Madaamoonni oolmaa isaanii malee hin bareedu.
Rabbii gaditti ba'uuf galuun isaanii nu malee hin bareedu. Manni isaanii alli isaanii nu malee hin bareedu. Maqaa kana immoo numa nu argani. Maqaa kana numa nu argani isin jira. Mi'eessituu oolmaa madaamutaa. Yaa guyyaa wixata duraa fi jimaata. Guyyaa jimaa. Baay'ee hojiin baay'ee. Baay'een baay'ee hojii. Ababaa kana isinii kennuu jiru. Akkas fakkaata ijoollee warra kootii hundumtuu haadha kootii. Mi'eessituu oolmaa madaamii hundumti keessaniyyuu jabaadhaan isiniin jedha. Kanarra viidiyoo isinirra hin dheeressu
baay'ee tokko isin jaalladha. Baay'ee tokko isin kabajaa. Baay'ee tokko qimamiidhuma barra akkatti nuti bareechuu beeknu isa ka babbareechineetuma lafa keenyaa isiniin jedhaa ilaalaa akkana kan isiniin jedhaas immoo aduudha malee shik goonee bareechinee kana kana qonjoodha ishii qonjoodha isiniin jedha ka amma na wajjiniin kana walawwalleetu godenya keessa kawajjiniin olloo kawajjiniin olloon isiniin jedha Astaghfirullah kana cikere taanaan dubbiin taatu dubbiin qonjoon taatu dubbiin qonjoon taatu tawadhaa jiru. Nan dadhabe qimamochi nan dadhabe
Na kan isiniin jedha obboloota kiyyaa jabaadhaa abdiin kutatinaa oolmaa keessan keessatti wantoonni baay'ee kan abdii isin kutachiisu jiraachuu danda'a. Isin immoo harka hin kenninaan isiniin jedha obboloota kiyyaa. Bakka jirtanitti nagaan isinirraa hin dhabamin, nagaan waaqayyoo isin wajjiniin haa ta'u. Nagaa yoo qabaatanii ba'anii kan galuu danda'aniin isiniin jedha obboloota kiyyaa, nagaan waaqayyoo isin wajjiniin haa ta'u. Jabaadhaa, gooftaan koo baraa fi jireenya keessan haa eebbisu. Waaqayyo bakka jirtanitti maatii keessan isin nagaa isiniif haa baay'isu. Nagaatti eegamaa ba'aa galaa maatii nagaa qabaadhaa. Biyya keenya waaqayyo nagaa nuuf haa godhu. Yoo biyyi nagaa qabaate namni tokko nagaa kan qabu tasgabbiidhaan jiraachuu ba'uuf galuu kan danda'u. Waaqayyo immoo biyya keenya toora tokkotti nuuf haa deebisu. Isiniin jedha nagaa biyya keenyaaf haa ta'u. Hundi keessan amantii qabdanii musliimni, kiristaanni, amantii kan jedhame hundumtiyyuu amantii qabdaniin gara waaqayyoo keessanitti bo'aa waaqayyoon kadhadhaa. Addunyittii kanatu borcamee jira. Addunyittii kana ija araaraatiin rabbiin keenya waaqayyoo akka mul'atu isiniin jechuu jaalladha obboloota kiyyaa. Baay'ee tokkoon isiniin kabaja. Baay'ee tokkoon isin jaalladha. Iddoo guddaan isiniif qaba. Viidiyoo koo laayik gochuu hin dagatinaa. Gokkuma hin dagatinaa. Subscribe gochuu hin dagatinaa. Subscribe gochuu hin dagatinaa. Subscribe godhaa. Ishee waan akkasii kanan isiniin jedhaa. Jawaadhaa. Turtii gaarii isinii hawwa yeroo.